wallaggaa koo cimtuu hangafa biyyaa gootitti harkan laanne du'aa fi ajjeechaadhaaf kan of duuba hin yaanne wallaggaa madaan kee ni jabaatam laalaan kee nu dhahataa miidhamni kee ulfaataadha keessa keenya nu nyaata biyya gootaa fi hayyuu wallaggaa haadha firaa gatiin kee akkas hin turre hataa ukaa rabbiin bira hammattuu akka haadhaa wallaggaa koo hammattuu akka haadhaa dachii jaalalaan guutuu silaa akka keetitiif dhiigni kee lafan buutu hammattee ofitti qabdee gatii laatteef qe'ee kee du'aan siif deebisanii fixaa jiru ijoollee kee wallaggaa koo obsaadhaaf barri hin dhibu gaafatamuu hin hafan warri dallaa kee dhiibu atoo haadhaa yaa wallagga kan hunduma hammattee jaalala agarsiistu gatiin kee kana miti maaliif ilmaan kee fixuu wallagga maal badin kee maaliif qe'ee kee onsu laga keetiin dheebuu bahanii maaf imimmaan kee cobsu wallaggaa mana tokko keessaa nama ja'a awwaaltaa akkasiif taanu dhabne maaluma wayyalaata wallaggaa dachii gootaa handhuura hayyuuwwanii baruma baraan boossa barumaan si fixanii harka keerraa nyaatanii deebi'anii si nyaatu gatii haadha ilmaanii rabbummaan haa dubbatu wallaggaa koo giddaa ayyaanaa warra mootii guduruu obsa siniif haalaatu wanti goonu sin jiru obsi kaa yaadeessee koo haadha giddaa ayyaanaa wallaggaan duruu miidhamtii cimaadhaan ni miilanaa haadha abbaa fi ilmoo al tokkotti ajjeesanii laalaanu keessaan baane garaanu madeessanii mana tokko keessaa nama 4 awwaalame obsi jechuun ni cimaa obsi malee yaa harme dhiigalmaan kee ilaalaa obsa maaliitii miti dukkanaa'ee hin afuu obsi gaanga bariitti gidiraa bara baraa dandamattee baateetta waanjoo garbummaa cabsuuf waan hundumaa taateetta gootittii koo obsikaa kan har'aas ni dabartaa tarii ifatti baatee seenaa gootaa dubbatta anaa keessan lammii koo warri giddaa ayyaanaa yaa haadha 31 awwaaltee maaluma siniif taana obsa siniif haalaatu kan du'eef araarama obsuma waliif dhaamna silaayis maal jedhamaa obsi yaa aayyoo wallaggaa haadha 4 awwaaltee garaa kee jabeeffadhu gaa cimtuu koo kan taate erga taate gargaarsa keetiin unqotoo tu baay'ata gargaarsa